Supernet applicationiin kunis tola hojjeta. Inninis isteesii jawwiidhaa fi zeen irratti hojjeta. Hordoftoon tiyya kabajamoo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamma harka fuula jirra jirtu isiniin jechaadha. Arraas applicationii haara tokko isiniin qabadde dhiyaadheera akkuma yeroo hunda beekamu. Applicationiin kunis akkuma laltanii agartan kana ni hojjetamoo hin hojjetu waliin ilaallee achii boodammoo viidiyoo tana gabaabsuudhaaf akkamitti akka inni dalagu serverii isaatii fi koodiin isaa eessa akka argamu waliin ilaalla. Dura ammoo social miidiyaa qabnu fayyadamne ni hojjetamuun hojjetu waliin ilaallee achi booda walitti deebiin. Fakkeenyaaf kun akkuma ilaaltanii gartan kuni liiviidha. Liivii kana hojjetaa jiraachuusaa ni argitani. Mee warreen yeroo hundaa'u telegiraama hin arginu liinkii eessatti maxxansi taayuu gaaffii baay'ee jira. Isaan mee yuutuub gasseenne haa ilaallu telegiraamni eessa argamuu fi koodii eessatti akka maxxanfamtu waliin ilaalla. Hordoftoota kabajamoo warreen kana kan dhuftan ammoo sabiskiraayibii fi laayik godhuu hin dadhabina isiniin jecha. Mee viidiyooti eessa faana jala ogguunseene telegiraamni eessa argamaa akkamitti seenuu kan dandeenyu gara olii kanatti fakkeenyaaf bakka xiyyoota kan agartanii xiyya kana irra gurguddootan dibkireeshinii laaluudhaaf dibkireeshinii gala jiraati. Amma kun telegiraama liinkii kun telegiraama kun ammoo yuutuub mee telegiraama haadhoonni telegiraama irratti gurguddoonni kallattiidhaan eessa nu goyisa kan jiru waliin ilaalla. Fakkeenyaaf akkuma ilaaltanii gartan kana telegiraama gadaa orooti kan isin geessu. Ammoo hogguun ol butee gara gadiitti fiidiyoon amma maxxansaa jiru kuni appilikeeshinii kana aappii isa kana. Isa kana hogguu gabbuufattan koodii isa argattu. Koodiin isaatis akkuma ilaaltanii gartan kana kunu asirratti maxxanfamtii jirti. Hogguu inni kun gabbuu booda asumaan dhooytanii inistaala gootan. Asuma koppii godhuudhaan koodii yuuzarneemii fi paaspoortii itti naqatan ogoo itti naqanii isiniif dalagee booda akkamiin akka hojjetu waliin haa ilaallu hamma inistaal ta'utti. Yeroo inni inistaal ta'e waliin itti deebina waan ta'eef fakkeenyaaf amma suupar neet VPN kajuu kana gara olitti zeemfirii bakka lamaa fi keessumaa hoo mobaayilii 39 akkuma beekamu mobaayiliin maallaqa malee akkas bakka 8 hanga 60 jirti. Gara gadiitti immoo jawwii STC yaaqoo kuni tola akka hojjetu ni argitan jeeyyaate. Irra deebinee mee telegiraamatti hogguu deebinu appilikeeshiniin kuni ammaaf gabbuu akkamii gabbuufan hanjuu bakkuma kana dhoofne. Akkuma yeroo hunda beekamu inistaal kajuu kana dhoyna. Inistaal eega boone open goone haa seennu. Erga open goone seenne ammoo isin keessan koodii isin fida. Namoota waliin gabbuusa jiruufi kana koodii isaa kanuma gara fuulduraa jiru kanarratti dhawanna. Koodii appilikeeshinii kana ni ilaaltanii gartanii yuuzarneemii irratti kana geeffattan koppii gootanii bakka san geeffattan. Laastineemii paasboordii irratti harma jala kana geeffattan inni kun bifa kanaan hojjeta. Hordoftoota tiyya kabajamoo viidiyoo har'aa tana asitti gabaabsine viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinu nagayatti isiniin jechaadha. Appilikeeshiniin kun hin turu bifuma kana. Konnekti ta'ee hojjetee jira nagayannaaf oola.